Abba. Qees Abbabaa jedhamta? Qees Abbabaa eenyuti? Warquu. Ganda kamirratti hojjechaa jirta? Ganda Gooroo Daannisaa. Bataskaana maal jedhamu keeti? Maaramii. Maal mee hojiin kee maalidha? Qeesidha. Qees tinnaa keessatti immoo kan barbaachisu mazaafa qulqulluudha, masqaliidha. Kanaan alatti wannummaan ati boombii taabota keessa keessum maalifi? Egaa dura saayi dhugaa dubbata waan na jaalata. Ayyee. Kana amma yaaduma karaa deeman tokko mana ka'uu bide. Ayyee. Bitadhu naan jedhe. Ayyee. Nan bitadha. Ayyee. Hoggaa bitadhu hiikuu isaatis hin beeku maalis hin beeku jennaan akkanatti hiikamaa jedhee natti kennee naan fudhe. Ayyee. Gaafaan fudhu manuma koo keessa ture. Hoggaa isin dhuftan isinitti kennuudhaaf sodaan natti dhaga'ame. Maalaan godhaa kanan jedhu yaadadhaan egaa gadi gatuudhaaf namni irra jedhu waan tokko jedhee anachi ol kaa'e malee waa'ee namaan baddalu waa'ee nama tokko godhuu fi wanta kana dalagee miti. Mee ma iddoo kam keesse mee bataskaana keessa iddoo maal jedhamu keessa? Dhugaa ishii nutti himi dhugaa nutti himtu taanaan rakkoo irra wal geenyaati. Iddoo komodiinoo jalan kaa'e. Iddoo taabonni taa'u. Komodiinoo wanti matsaaf quddusiin jala taa'u. Ayyee. Ila yaa uummata Oromoo laala. Bataskaana dhaqxanii isinii waaqeffanna jettan keessatti uummata keenya dachii kanarraa ila obsi. Uummata keenya dachii kanarraa barbadeessuudhaaf uummata dhaqee homaan beekne uummata waaqa isaa waaqeffachuu dhaqu uummata masqalii fi mazaaf quddusiitu achi jira jedhanii dhaqan Isaan immoo boombii bataskaana keessa kaa'anii uummata Oromoo kana dachii kanarraa balleessuudhaaf deemanii jechuu. Wannummaan kun mee akkamitti ilaaltu mee akkamitti ilaaltaati uummata Oromootiif gaariidha moo yaraadha jettee too waan kana fudhatta abbo. Egaa muddama nan achiin ga'e malee dura dakanuma ture balleessan kiyyaa tan qaxxaamaa dhiifama nan taasisa. Uummata Oromoo dhiifama gaafadhu mee kaayitu. Dhiifama akkanatti ol qabiitii gaafadhu. Dhiifama naa taasisaa Akkanatti jira. qabiiti. Dhiifama godha hootanii. Dhiifama naa taasisaa. Muddama nan Taasifnee achiin ga'e. odanillee ammoo sijjeefnee deema. Dhiifama gootummoo dhiifama gootu. Boombii kana ila waan si gaafadhu gadi qabime. Boombii kana waraanatu sobee sitti kenne moo waraana bilisummaa Oromoo sobee sitti Ana kenne kana moo? natti afaradu waraana natti hin kenne. Ana kana natti afaradu waraana natti hin kenne. Kanuma keeti. Anuma kooti. An Anuma dhuunfaa bit. keeti. An dhuunfaa kiyyaati. Hayyee. Kana natti afaradu naa gubu. Dhuunfaa keetiin bataskaana keessa goote bitatte. Muddamee tan hoggas achi kaa'e malee duratti dakanuma ture. Manuma kiyyatti nan qabachaa ture. Hayyee. Galatooma. Manni Maal dhiifama godhee godhee hin qabdanu? Uummata irraa yaada fuudhaa akka uummanni Uummanni mee yaada qabdu cufinga.